kabajamaaf jaalatamaa obboleessa keenyaa akkasumas obboleettiin keenyas caaltu kabajamee siin jennaa kun sangaa dhugaa ati qabdu kana jirra ansi fuudhee jira. Isin mul'atanatti fakkaata. Kana fakkaata jecha. Namoonni jaalala isiif qabuudhaaf waan biraas kan itti qabaatu. Waan biraas kan itti qabaatu. Maashaallah baay'ee galatoomii kabajamtoota kun kiyyaa miti kiyya xumuradhee jiraan. Ajjiin jaalala jaartii ofiitiif qabu agarsiisuuf jecha akkuma isin gartan kana jechaadha. Warqii lammataa biteefii jira. Warroonni koomentii jiraatanii maa jaallatatti gammachiifne guyyoota kalliisa piraas maangoone jettanii koomentii waan garaagaraa naa barreessu jirtan kun sapiraayizii gaafii keessaniif isinillee waan baay'ee jaalladhu jechuudha. Yaadini nama bada mabakana yaada sila si bada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanoo baga nagaan jiraatan isin jenna. Akkuma waadaa isin gallechaadha haa kabajamu ajjiin isii jara jaartii ofiitii walitti araaramu balleessaa an itti mure jechaadha. San guutuudhaaf waan san bituudhaaf gara suuqaa deemaa jirra jechaadha. Maal jetta ajji? Akkuma beekamu waan inni jaarsa waan ta'eef waan jaarsi nama mure namni tokko yoo wallole batii jiru nama muranii nama jidduu nama seenanii nama ilaalanii nama balleessa qabu batii muruun aadaa Oromoo keessallee waan jiru. Kanaafuu inni jidduu keenya ilaalee waan an balleesse waan san erga nama mure waan inni nama mure san fudhadhee jecha jaarsaa guutuun aadaa keenya waan taateef waan inni jedhu fudhadhee waan gara waa bituutti deemuu jira jechuudha. Kanaafuu dursee mallaqas irraa fuudhee jira jechaadha. Konkolaataa soofaraa laalaa deemaniisa akkuma argitan jechaadha. Mallaqni kun haadha caaltuudha jechaadha. Ajjii irraa fuudhee jira. Akkasumas innis haa galatoom haa ulfaatu maaliif ilmoon namaa tokko waa balleessitee erga waa balleessitee kaatee booda jechaadha. Waan namni jedheen fudhachuun sunummaanuu jechaadha. Beekumsa dhugaadha beekatu waan namni jedhee namarraa fudhataa beekta. Kana haa galatoomu garuu hadha caaltuun onnee isii madoofti. Caaltuu baay'ee mufatte tana gammachiisuudhaaf deemna jechaadha. Garuu waan takkatti qofa shakka jechaadha. Caaltuun hadha kan argatteeti yeroo biraallee waa ati firaankii goote. Guyyaa hundaa gara kiyya dhufteeti abdiin akkana ajjiin akkana godhettee akkasini manne. La jechuun waa hundallee osoo hin taane an firaankii akka deengadda kana sana osoo hin taane badaadha. Nama hin beekta yeroo baay'ee firaankii irra hojjeta caaltuudha. Yeroo hunda firaankii irra inni hojjeta yeroo kaan aartiituma booddee miidhifti kan deengaddaa kun irruma dabre isumatu badaadha. Anuu firaan kana akkuma isin yeroo baay'ee yaaduu ture laakiin sodaadheetuma arraqe akkuma beekadhe san ta'ee jiru. Kanaafuu warroonni waan babbadaa kana namarra dalagan anarraa baradhaa jechuu barbaade. Akkasii kana fakkaata amma gara suuparmaarkeetti deemnu jechaadha. Achitti dhiyaannee jirra. Achitti gabbuunee amma konkolaataa keenya dhaabannee achi gabbuunee waa bibbinne yoo haalli nu mijaa'e waan bibbinnu san keessaa viidiyoo isinii marra yoo haalli nu mijaa'uu dhabaate marroo jechaadha. Yoo nu mijaa'e isinii marreetti yeroo binnuu fi yeroo waa hunda goonu yoo nu mijaa'e gadi yoo buune jechaadha. Viidiyoo yoo haalli nu mijaa'e marree isinii garsiifna jechuudha. Isinii garsiisna. Amma konkolaataa keenyaa naannoo sanii waan dhiyaanneerruuf dhaabnee viidiyoos dhaabnee yeroo seennu waraabna ni marra jechaadha tokko takka. Kana fakkaataa warra viidiyoon kun isinitti tolee laayik godhaa isinii jenna. Nu jajjabeessaa sabiskiraayib nu godhaa jecha keessa illee gorsa keessa illee isinirraa fudhee jira. Mucoota yeroo hunda firaankii irra hin dalagan jettee namoonni keessan naa barreessu jirtan ammarraa firaankii salphaa malee firaankii babbadaa akkana irratti hin dalagu. Onnee isiin cabsu. Kanaafuu warri na gorsan illee baay'ee galatoomaadha. Anaafis du'aa godhaa waan akkana kana waan isii irraa dhiiseef lamuutti hin deebi'u jechuudha. Firaankii guutumaan guutuun ni dhiiftamu achi. Laala firaankii dhiisuu hin danda'u. Firaankii hojii waan ta'eef firaankii salphaa waan nama rifachiifne
waan xiqqaa amma naannoo geenne jirra. Iddoo geenne jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang makanan meeshaa sambiituuf deemaa jirra jechuudha. Namni balleessaa qabu kun akkanatti adabamaa isinillee akka balleessaa badii kanarraa kuusatan kabajaadhaa isin gaafanne jechuudha. Galatooma. Hadda hajjii irraa dhukkee kaasuuf deemaa jira jechaadha. Dhukkeen akkasirraa kaatitti jechaadha hajji. Dhukkee matu narra kaatillee na jirta isii hojii na jirtame. Akkasii mallamoo mallaqa guddaa akka inni baasuuf gatii guddaa kafalchiisuuf deema jechaadha. Caaltuun har'a akkuma rifatte sanitti jechaadha. Mirgaan galuuf deemte jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanii. Akkas jechaadha. Hanga dhuma sagantaa keenyaan hordofan. Agartanii jirtanii akkas bichisiisee jira jechaadha. Kamiin akka ta'e jechaadha yeroo mana galle isin garsiisa jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya akkasii mana isin garsiisna jechaadha yeroo caaltuu araafannee waa hunda yeroo xumurre waan badaa dalaguu akkana nama yakkisiisaa waan ta'eef namni waan badaa akka daleessan anarra barumsa guddaa akka argatan garamaas isin gaafata. Ashama harka fuune kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu dachaanee jirra jechaadha. Akkam ta'aa raachisan. Bakka sana ini waa hunda xumurannee dachaa jira jechuudha. Amma dachaanee gara manaa deemu jirra jechuudha. Xumurree jirra hunda gara manaa deemneeti amma abdiin dubbii isaa harka waan jirtuuf waan kun isa beekaa jira. Anan beekaa yoo fedheen araarsa yoo fedhe ammoo warqii tanallee fudhadhee baduu danda'a. Akka fedhe jechuun jaarsa jechuun dubbii isaa harka waan jirtuuf akka barbaadu godhuu hin dandeessa. Laakiin waa hundaafuu inshaallah keenya. Kana fakkaata jechaadha kabajamtootaaf hordoftoota keenya caaltuun ammoo waan kana hunda erga goonee kaanee booda yoo didde qofa rakkoon guddaan uumama jechaadha. Hin didduu inshaallah amansiisee jira jechaadha. Amoonni hafee walitti isaan qofa araarsuutu hafe jechaadha. Kana jechaadha amma gara mana keenyaatti deemuudhaaf so'aa jira jechaadha. Kana fakkaata gadhuma sagantaa keenyaa nu hordofaan affeerraa keenya nagaan nu turas. Kabajamtootaaf hordoftoota shaasheetu hundi keessanuu baga nagaan jiraattan isiniin jira jechaadha. Guyyaa har'aa nama wal dhabe araarsuuf dhufee jira jechaadha akkuma isin argitan akkuma jalqaballee isinitti hime jechaadha. Hojii hojjetame keessatti waan isin yaadachiisu qabu. Hojii hojjetame keessatti hajjiin balleessaa guddaa akka qabuu fi akkasumas balleessaa isaa ani itti muree isarratti illee waan balleessaan itti muree kanarratti jechaadha. Waan adabee jira jechaadha. Adabbii san fudhatee haa kabajamu haa ulfaatu jechaadha. Adabbii san fudhatee qophaa'ee naa dhufee jira. Caaltuunis jechaadha tambattee mana namaa turte haa kabajamtu haa ulfaattu waan ani siin jedhe fudhattee iddoo doodiddeessanii jechaadha. Araaramuudhaaf asitti argamtee jirti. Hajjiin dhugaa kennaa. Caaltuun ammoo dhugaa fudhatti erga dhugaa fudhatanii kaaniin booda jechaadha waliif fayyanii akka durii sanitti waliin akka jiraatan abdii guddaa isaan irraa qaba jechaadha. Jalqaba irratti caaltu gara naannoo kooti. Caaltu kooti caaltu kooti silaafadhu galatoomuufadhu. Ittaan suuraan jechaan illee hajjiin haa galatoomu maaliif jennaan baay'ee galatoomfadhaan jechaadha hajjiin. Nam tokko waa balleessuun waan jiraati. Erga waa balleessanii kaanii booda immoo waan balleessan san namni yookaan ofiinuu balleesseera jedhee beeka yookaan ammoo namni balleesseerta yoo jedheen jechaadha
eegaa namni waan naan jedhe san namni homaana argee jennaan balleessitee tanaan jedhee balleessaa ofiisan fudhachuun yookaan ceemmaa ofiisan balleessaa ofiisan fudhachuun beekumsa jechaadha. Haa galatoomu balleessitee ergaan jedheeni ergaan loleeni balleessaa ofiisan fudhatee innis waan an godhi jedheen dhugaa isin jira jechaadha. Waan an godhi jedheen mallaqa ofii hiisaa baasee jaartii ofii tana gammachiisuudhaaf tole naa jedhee naa fudhachuu isaa sanitti baay'ee gammadee jira. Maqaa kootiif maqaa dhaggeeffattoota kootiitiin akkasumas maqaa caaltuutiin illee galatoonfachuu barbaada jechaadha hajji. Kana jechaadha kana wanti inni dalage immoo balleessaa isitti balleessaa illee ta'e jechaadha. Waan asiin dura wal barsiisan waan ta'eef waan akkana irratti osoo muufachuu dhawaatte caaltuun illee jira jechaadha. Kana waan asiin dura dubbannee xumurreerra waan ta'eef kana hajji gootu gara kenna. Galatooma ijaan wallaalaa osuma walitti araaramaa hin jedhin jechaadha. Isaan araarama uffatiin illee akkana laalaa isin illee akkana wallaalaa jiran jechaadha. Galatoomi mee jalqabaa caaltu xiqquma si jechaadha. Dura dubbannee waan xumurreerruuf homaa baay'ee waan dubbannu qabnu. Jalqaba yeroo waan sana hojjettanii inni piraank isin jedhu wanni yaani maaltu si dhagahame? Durallee warruma isaatiidhaaf baay'eemtu nutti hin dhagahamne booda deebi'ee inni piraankii dhanaan jenneen baay'ee yaade. Yeroo hundaayyuu piraankii hojjettu yaani kun maaliif si aarse? Kun maaf adda goote? Kun immoo waan baay'ee mataa nama tuquudha. Waan yaada keessaa qabudha yaa'ee taatee. Kanummaa piraankii miti waan inni yaada ofii keessaa qabu. Waan inni yaadeeru malee piraankii miti itti yaadde jira. Ati hoo maaliif yeroo isiin piraankiin kun naaf ture jettee yaaddee turteetu? Galatoomii piraankii kana akkuma isin jechaa ture yeroo baay'ee kan durallee yaadee ture. Garuu piraankiin kun akka anaafis bollochiisu osuma garaan kee osuma na beeku dalage. Tole garaan kee na beeku ture garuu dhima sossobadhattee turte jecha. Yoo isin aartillee sossobeetuma akkuma kadheetuma deebisa jedheetuma garuu baay'ee haaboo jedheetuma dalagee garuu akkuma beekee jira osuma beeku kanaas. Akka jira dalagee laakiin akkan kadhe hin taane diddeeti. Yeroo isiin diddee deemtu yeroo isiin diddee si biraa kutte ganda namaa turte jechaadha. Si hoo maaltu si dhagaa? Anuu ni aaree osoo dura irra hojjechuu baadhee ni gaabbachuu baadhe. Akkasiin amma galatoomii ulfaadhu mee jalqaba irratti jechaadha osoo caaltu duraa siimee jira jechaadha. Xumurree jira jechaadha waa hundaayyuu amma uummata keessa dubbachuu hin barbaachisu. Jalqaba afoofnaa illaa jedha achiin booda ammoo dhugaa irraa sii fuudhee jira jechaadha. Achi dhugaa afaanii qofa dhugaa qabdaa siin jechuun barbaadu warri biyya keenya yoo namni wal lole tokko dubbii takka eebalu situ balleessee dubbiin tun tama afoofnaa illaa dhumatti jedhanii afoofnaa illaa wayii goosan jechaadha. Tokko ammoo ati balleessiteerta ati erga dhugaa fudhatee ka'ee booda kaaniin jibicha qaleeffa jedhan hoolaafa qaleef jedhanii sangaallee kaqachiisantu jira jechaadha. Kagaabii uffisa geettoo taate uffisanii jechaadha. Kanaafuu dubbii tantee isaan balleessiteerta jedhee siin ammoo dhugaa qabda jedhee afaaniin kan xumuru osoo hin taane balleessaa akkasuma jibichaa sanitti jibichatti muree jira. Jibichi sun maal akka ta'e booda isin garsiisa jechaadha. Amma jalqaba irratti afoofnaa illaa jedhaatii ergasii dhugaa fudhattanii jira. Hayya walitti jigaa. Aywa galatooma. Kalas galatoomii amma ana jiddisiisin goona ba'a. Kana fakkaata jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya nu milkaa'ee jira haa ulfaatan isaan jechaadha. Amma kanaafuu sangaa kiyya sangaa asitti Namoota fi goota illee galatoomii waan waliin araarsisaa homaa miti salaama godhani. yalla homaa miti caaltuun galatoomnaan hin jenne dadhabbii erga inni dhumarraan homaa miti namni nama waa araarse namarraa osoo hin ta'in rabbirraa waa argata jechaadha. Namni galatoomu namaan jechuun hin barbaachisu jechaadha. Kana waan ta'eef ati sangaa kiyya nuuf hidhime. Sangaa Sangaa irraa waan qopheeffanne kun isiniif hinna.
isin afuutti dhoofsaa sun taar isin afuutti waa hundaa waan qopheeffanne isin garsuu deemnaa jechuudha. Hanga nu hordofaa isin jenna. Meeshaan illee dhufee jira. Galatoomii. Kuffaa tuuraa isaatii. Isin mul'ataara jedhee abdii qaba. Galatoomii siin jenna jechaadha. Kabajamaaf jaalatamaa obboleessa keenyaa akkasumas obboleettiin teenyas caaltu kabajamee siin jenna. Kun sangaa dhugaa ati qabdu kana jirraa ansii fuudhe jechaadha. Dhugaa kana uummataa waliin banaa. Siin mul'ataara jedhee abdii qaba. Kana fakkaata jechaadha. Caaltu galatoomii amma garaadhaan akka dhiiste jechaadha. Akka sii bituuf dirqamsiise jechaadha. Kunoo warqii sii bitee jira jechaadha. Warqii kana naa kennee kottu obboleessa. Galatoomii ulfaatu. Fakkaatu. Yamaawatti si galuu dide itti galee jira jechaadha. Kana fakkaataa xiqqoo ni qaba. Rakkoon jiruu ni jijjiiratta jechaadha. Sa'aatii barbaaddetti. Kana fakkaata jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa galatoom ulfaadhu sin jedha. Hajjiinillee atis caaltu ulfaadhu sin jedha. Kanuma gara kiyyaan jechaadha. Isaa wali araarsee jira. Sagantaa kiyya xumuratee jira jechaadha. Isaan noo qabaata. Tole atillee baay'ee galatoomii waan nu araarsitee baay'ee galatoomii kabajamii ulfaadhu obboleessa kiyya. Nullee baay'ee si kabajna baay'ee si jaalanna. Anis waan biraa ni qaba waan qabu jira waan dabalataa jechuudha. Kana kaasina murtee waan badii saniif kana murtee kabadiin biteedha. Kun ammoo jaalala isiif qabuudhaaf waan biraas kabitee qabaa jechuudha. Kanaaf waan biraa sanillee kun isin agarsiisa jechuudha. Nus kabitaas kabitee jira. Kanaafuma maashaallah baay'ee galatoomii kabajamtoota kun kiyyaa miti kiyya xumuradhee jiraan. Ajjiin jaalala jaartii ofiitiif qabu agarsiisuuf jecha akkuma gartan kana jechaadha. Warqii lammataa biteetu jira. Giraan darbii kennaa kan keetii harma keessa galu akka feetan godhaa jechaadha. Galatoomii. Kun lammaffaallee bitee jira. Warroonni koomentii jiraatanii maa jaallatanii gammachiifne guyyoota kallee sapiraas maangoone jettanii koomentii waan garaagaraa naa barreessu jirtan kun sapiraasii gaafii keessaniif isinillee waan baay'ee jaalladhu jechuudha. Waan isin koomentii keessan baay'ee namni irra baay'inaan harka 190 uumaa jechuun waan akkasii naa barreessitaniif kunoo maqaa keessaniif isinillee waan jaalladhuuf kunoo biteef jira. Gaamoo nama argaa isin jedhamu. Maashaallah rabbiin isin dheeressu isin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana fakkaata jechaadha. Jaalala guddaadha dhugaa galatoomanii ulfaatan jechaadha jaalalachuuyyuu. Kana ammaan booda garuu caaltuun gorseen jiran jechaadha asiin dura. Namni yuutuubara ta'e tokko hojii hojjeta jechaadha. Waan fedhe kana caalaallee waan nama rifachiisu hojjechuu waan danda'uuf jechaadha. Yeroodhaaf aartee booda immoo gara mana keetii deebi'uu qabda. Mana kee irraa bahuu hin qabdu jedhee ammallee ija uummataa duratti si gorsachaadha caaltu. Uummanni illee waan na dhagoo qaban an piraankii irra hojjechuun isi jibbee osoo taane waa isi jaaladhuu fi isin bohaarsuu fi akkuma isin gara jajjabaattuuf jedhee malee isi jibbeeti miti. Kanaafuu garanumaa isin illee kana gorsitan kabajaa guddaa abdii guddaa isirra qaban haa gorsan akkasina ilanaarre warroonni immoo koomentii illee barreessan itti fufaanu jajjabeessaa isin jenna baay'ee isin jaalannaa isin kabajna baay'ee galatoomaa isin jenna. Galatoomaa isin jenna mee yeroo takka uummata akkanatti isin hordofaa ture kanaaf atis isin harkaan gadhiisiiti mee weellee takka sirbiif uummata kana waa affeeri uummata kana sagalee keetiin jechaadha. Maaliif yeroo uummata kana waa affeertu sagaleen yaani
aartiin keenya hagam akka yaadatamaa illee waan nama yaadachiistu jechaadha. Uummata keenya afaan Oromootiin sirba tokko sirbiif. Tole waa ati jette ni fudhadha. Galatoomsi jenna sirba eenyu sirba? Kafeeti. Kafeeti sirba sirbiif. Atis qopheeffata. Atis nu sirbita. An rakkoo ni jiru. Maaliif nu hunduu jechuun yuutuubeerota waan taaneef atillee gamanumaan jaalala uummata Oromootiif qabdu waan jechuu Tole tole. As kootu asiin jira argee habroo lakkaan jira bishaan Addis Ababa turuura moogaa turuuranii bishaan Addis Ababa turuura moogaa turuuranii tuttuutiin aduungaaddo durattuu makaana irrattuu laani as kootu asiin jira. Argee habroo lakkaan jira. Galatoomii achi galatoomii. Uummata keetiif uummanni nu bohaarsi jedhaa jira jechaadha. Ammaan booda sagantaan akkanaa gaafa jiru dhumarratti waatu jira jechaadha. Dubbadhu eegana. Bakka kwaajjirtina. Aji sirbi. Bakka kan kee erga hajji naa sirbu jette amma si yeedalloon hin feenu dannasaa waa akkanumatti. Ni sirbaafi waa isi jaaladhu bakka sillee ba'ee ni sirbaafi homaa rakkoo qabu. Galaanni gibee guutuu laatu bidiru nama ceesisaa garaan jaalatee rafu halkanii guyyaa nama deemsisaa. Ansoo sodaadhee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhee sanyii mootii. Akkana sinjira kana footamma asii sirba qabaachuu barbaadu. Dhaabisi. Ana jechaadha ansila ati as na deebisteeti anallee nu sirbinaa jetta. Eegaa dirqama waan ta'eef nu waan sirbiniif atillee sirba qabu. Artistiidha. Waa nama maal si sirba seeta. Yaadini yaadini. Yaadini nama bada mabakana yaada mabakana yaada sila si bada yaadini yaadini nama bada mabakana yaada mabakana yaada bada. Xumurree jirra jira waan hordoftoonni baay'ee galatoomaa gamanumaan warroonni chaanala kennaaf kenna hundaafuu haaraa taatan akka maatii kabajaa gaafanne jechuudha. Kabajama ulfaadha horaa bulaa isin jenna. Nagaan nuuf jiraadha. Nagaan nuuf jiraadha nafteerraa kenna.